galata kabanera siwa kesuf tufne jira ulfina kabanera siwa kesuf tufne jira galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna yari konjige dura kenyati gimbichi chabe dabarrenuti wanjanu dabnu galata kabna gofta gudda kana hilile nol kakabna hilile kabna wakayo hilile kabna wakayo hilile kabna wakayo hilile kabna wakayo hilile kabna tangale gofta kabane rutin salfane harkabu masa nundura dabre nugamachise galana hire galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna wakayof galata kabna Yao agare, yao maave, ya duraave, ila maave kuni namati naga ataan, minje gaddi kabu aatau, ijoolleen ko wajjin oolanii aabulan, raadaa jibicha auran, faana ta'anii lafaa qabatan, gurri ta'anii waaqaa qabatan, nagaa argatan, mucaan afaan keenya haa beektu, asumaa bultu, waan ni raadaa jibicha walitti haa horsiisu, ilaa waaqni firee haa kennu, ilaa maatiin hundumtuu beeksisni haa gammadu, abbaan qe'ee kanaas immoo irra oolee haa bulu, kan yaadee walitti fide eessumni kaleessumaa gaa nama guddisaa. Ilaan mallee qeensa haa guddatu tamaartisuudha jammaree amma macarrashaatti kunuutta deemaa omaan hin hanqatin nagaa argatu firri gara naagarasi hunduu nagaa haa ta'u obbolaan nagaa haa ta'an warri akaakayyuu abbaa warri abaabayyuu abbaa karaa abbaa isaati karaa koo warri karaa haadhas immoo jiran nagaa haa ta'an waan akkuma maatiin horsiisetti ilaa ammas maatii immoo argan taraa darban taraa qaxxalan ilaa minjee nagaa ta'u humtuu isaan hin gufatin ilaa humtuu wal hin gufatin gammachuun kun fiixaabo ilaa namni dhufee qe'ee kana dhufee waan dhumaa jedhee addunyaa dasii kanatti raawwatu hunduu qeensa addunyaa haaru maatii argan wal keessa jirra wal keessa waan nun dhabin bara barii jarjaraa jala waan nu haabaa beenni wal dhabullee haraara ilaa biyya nagaa haa ta'u warri gara naagarasii hundumaan waa gammachiisu dhaqanii haa gammadan maatiin achiis haa gammadu ilaa waan nagaan uyyaate jennee waan haa jiru laftaa jedhu waan manguddoota keenya abbaa keenya akaakayyuu abaabayyuu keenya haa jedhu aadan keenya hin badin uuman keenya hin badin uuman dasitaan alamiin akkanumatti biyya keessatti argamu jennee waan haa jiru laftaa jedhu abeetu yaa waaqaa galata jenna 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 garri gudda kanun dura hincacabe kuno harra garri gudda kanun dura hincacabe kuno harra galata jenna galata jenna galata jenna galata jenna galata jenna
tokkicha baga nagaan dhuftanii haamilee keenyaa fi tokkicha manni irraa baga nagaan dhuftanii eebbifamaa Waaqayyoo galatoomu nuyi Waaqayyoo galateeffanneet sagantaa isaanii itti fufu Waaqa kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa guddaa goones galateeffannaa. Waan hundumaa keessatti yaa Waaqayyo innaati nama gargaarti namni kan milkaa'u. Gargaarsi kee ijaa jiru immoo yaa Waaqayyo maatiin kun hundinuu obboloonni keenya mucurroonni yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa milkaa'ina guddaadhaan yaa Waaqayyo gooftaa keenya ijaa amma yoonanaatti gargaaraa gaggeessaa jirtu. Harki kee yaa Waaqayyo gooftaa keenya dhugaadhumaan ijaa wajjin hin jiru. Jaalalli kee farjummaan kee ijaa mul'ate maqaa gooftaa Yesuusiin galanni kee haa ta'u. Maqaan kee haa ulfaatu. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya keessummoota daandiirra deemanis daandii isaanii eegdee maatii asitti eeganis nagaadhaan eegdee yaa Waaqayyo kun amma immoo yaa Waaqayyo gooftaa keenya maatiin kun immoo gooftaa keenya dhugaadhumaan yeroo itti yaa Waaqayyo maatummaa isaanii yaa Waaqayyo gooftaa keenya itti fufan yeroo kana ijaa nuu kennite. Guddaa goones galateeffannaa galanni kan kee haa ta'u. Maqaan kee haa ulfaatu. Ammas dubbii hundumaa keessatti ulfinni kee haa mul'atu. Eebbi kee fi nagaan kee immoo nu jidduutti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ammas yaa Waaqayyo akka mul'atu jaalala kee haa ta'u. Sagantaa jiru hundumaa ati nuu miidhagsi. Ija hundumaa galatoomi maqaa Yesuusiin ameen. Amma yeroodha. Shittoo diban marga kennaniidha. Jaalala ati anaaf qabdu qooqa maaliif danda'e ibsa maal jedhee garaa si bohaarsa utuun si miidhuu naaf obsite gaafa miina koos nagarsite muda koo baay'ee naasite ofitti baasonatti sina hambifattes anan jaallanne hir'ina koos ta'e sanfunanne singalateeffadha maqaa kee faarfadha singalateeffadha maqaa kee faarfadha gooftaa ulfina kee dubbadha. Eenyummaa koon ofii madaalu sitaan of safaraa akka dhaala keessa gafaatti qaboo argadheera utuu waan if lafti numaami kan kee na godhatte duuni farfidha cabeera gooftaa sinna jaalatte dukkana koorratti ifa guddaa bahe galateeffamii gaaddisa yeroo baqqaa Yesuus naaf ta'e galateeffamii mogolee heedarraa'e si jabeessee dhaaba galateeffamii atanaaf dhiiga kooti kana dhalchee mabba galateeffamii dukkana koorratti ifa guddaa bahe galateeffamii gaaddisa yeroo baqqaa Yesuus naaf ta'e galateeffamii mogolee heedarraa'e si jabeessee dhaaba galateeffamii atanaaf dhiiga kooti kana dhalchee mabba galateeffamii
Jaalalli koo baay'ee si miidhe namaa kan si godhe teessoo keerrallee boqochiise si teessisu dide qoodan adaabamu ormoota dabarsite laata akka ija kennaaf eeggata gooftaa anaaf dubbata afura koo fayyeen sin galateeffadha galateeffame mallattoon dhiiga kee narratti jabaadha galateeffame akka ajaa'ibaatti waamichi kee kuni galateeffame nama kan kee ta'eef gooftaa si daawwabi galateeffame hafuura koo fayyeen sin galateeffadha galateeffame mallattoon dhiiga kee narratti jabaadha galateeffame akka ajaa'ibaatti waamichi kee kuni galateeffame nama kan kee ta'e gooftaa si daawwabiin galateeffame jaalala ati anaaf qabdu qooqa maaliif danda'e ibsa maal jedhee garaa si bohaarsa utuun si miidhuu naaf obsite gaafa miina koos nagarsite muda koo baay'ee marsite ofitti baasonatti sine hambifattes anan jaallanne hir'ina koos ta'e sinfunanne sin galateeffadha maqaa kee faarfadha sin galateeffadha maqaa kee faarfadha መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መሰረቱ ጌታ ሆኖ ሲጀመር መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መኝታውም ንጹህ ቅዱስ ነው ጋብቻ yaa waaqayyo daballee si galateeffannaa galanni maqaa keetii haa ta'u ammas immoo yeroo fi nu eebbisi yaa waaqayyo kunoo irbaata nyaachuu qophoofne maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbaa nuu taa'eesi ija hundumaa galatoomi yeroo hafe hundumaa wajjiniin ta'i maqaa Yesuusiin ameen የወረት ያልሆነ የሌለው ጥላቻ መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መሰረቱ ጌታ ሆኖ ሲጀመር መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መሰረቱ ጌታ ሆኖ ሲጀመር መልካም ነው መስራቹ ፈጣሪ ምሳሌ ሲያረጋት በክርስቶስ ፍቅር ሚስትህን ውደዳት አንቺም በፍቅር ሆነሽ ተገዢ ለባልሽ ይውጣ ዘውድነትሽ የተነገረልሽ
ለዓለም ምሳሌ የሚሆን ጋብቻ ፍቺን የሚኮን የሚጥል ጥላቻ መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መሰረቱ ጌታ ሆኖ ሲጀመር መልካም ነው ጋብቻ መልካም ነው ትዳር መሰረቱ ጌታ ሆኖ ሲጀመር የእግዚአብሔር ሐሳብ በጎ ነውና እንቀበለው በፍቅር መጽናት የእግዚአብሔር ሐሳብ በጎ ነውና እንቀበለው በፍቅር መጽናት እልልታ ላንተ ሽብሸባ ላንተ ሽብሸባ ላንተ ዝማሬ ላንተ ዝማሬ ላንተ ጭብጨባ ላንተ ነው ጭብጨባ ላንተ